Ani aslii baay'ee galatoomisin jedha ulfaadhu. Ulfinni mana keetitti haa galu reefullee waa kaasteerta. Namni hundinuu si lollaan isheettee deebite. Sheekallee torbaan keenya boruuyyuu na fakkaate laaqana naaf feeranii wal arginee jirra. Galatooma amma ammoo isinii bilbilaan yaaduma san fudhattanii dhuftanii ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Namoonni asirra jirtan jaarsonni yaada kana kaastan maaliifi namni sheekaroo billee hin jaalata asliillee hin jaalata. Kanaaf wanti kun osoo nama biraa taate haganan guddattu. Namni waan isin jaalatuuf wanti keessan waan guddaa miti wanti xiqqoolleen guddaa taate. Rabbiin isin haa kabaju isin martinuyyuu iddoo ulfinnaatitti. Ummanni haga isin jaalatu argitanii jirtan haga namni isin kabaju argitan. Namni asirra jiru jaarsonni kunniin asliillee haa ta'uu Hamzaallee haa ta'uu Abdiillee haa ta'uu Ahmedillee namoonni biraallee osoo namni biraa wallollee hagana jabaatanii asirratti sa'atii qaba namni martinuu yeroo itti taphatu yeroo itti haasa'u yeroo namaan itti wal qunnamu. Teessantun jabaannaan as dhufanii Mansuur baay'ee galatoomsiin jechuu barbaada. Isin martinuyyuu kanaafuu araara kana namoonni feetanii hundi keessanuyyoo sa'atii keessan guddanii as jala argamtanillee galatoomaa jedha. Sheen illee dhugaadhaan bilbilaaniin nan dinne hin dhufaa naan jedhanii jechuma isaanii kabajanii dhufanii ulfaadhaa galatoomaa waan isiniin jedhu hin qabu. Ammallee yeroo dubbattanillee yeroo waa jettanillee asliinuu dubbii fitee jira asliin. Sheen illee waan jettan laala waan hundaayyuu waan barbaadan keessaa naasa'uu dandeettanii ulfaadhaa isiniin jedhaan kan caalaa waan jedhu hin qabu wallaahi. Adde Jamiila galatoomi dabareeni kan sheekaati sheeka dubbadhaa yoo dandeesse asli sheeka bukkeenuu kottu Mansuureena bukkee kaa'ii sheeka bukkeenaa gorii sana booda itti fufna. Ulfaadhaa galatooma warri jala jirtanii fi gubbaa jirtanis nutis kanuma barbaanna. Keessattuu nama sheekaa haasawni isaanii sharafama doolaaraan sharafama diinaaraan sharafama. Ani Dr. Asliin awwala akkuma na hammeesse lafaa ka'ee eeganaa duuba dhufeen haasa'e. Haasawullee barbaanne gadan bifadhee liqimsee taaziyaa abbaa kiyyaatii wal bira na harkaa taate. Anaa booyaa jiru jimaata madaa guddaa qaba. Abbaan kiyyaa duraan hin du'ee nuun jedhan eessatti akka du'e hin beenu gariin gaara gadiitii nuun jedha gariin gara biraati gariin hin duuneeyyuu biyya alaa bahee nuun jedha. Akkasitti sadaqaa baasuu dhabne guyyaa dheengaddaadhaa namni wahii gindhiirirraa naa dawwalee edaa ijoo kajaaltu keetii isinii nuun jedhe. Obboleessi kiyya sheeka gobbaatu tukeen akkana jedhee haasa'e abbaa kiyya achirra beeke. Edaa isin kajaaltu keetii nuun jedhe. An sheekaroo beechuun si beeka malee kajaaltu keetii naan jedhe. Booyaa natti hime bara abbootiin hin qabsoo bakka inni itti du'e beeka. Guyyaa jimaataa lolli oo'ee bakka sanitti du'ee naan jennaan madaa hedduu imimmaan hedduu natti jira madaa hedduu achirraa ta'asliin tunillee natti dhufte achirraa dhukaasa kiyya. Laa ilaaha illallah. Ani maal jedha reekan? Maal jedha reekan? Waan jedhu hin qabu. Ankana waan jedhu hin qabu. Matarayaasni hin dhaqee bakka mara ga'ee laakiin ammootiin haasawni asliillee numa laalama. Hin deema. Ani osoo aslii waan jedhin dura miidiyaa banee wayita jedhu takkaa laayivii namni kumaa ol hin tarre 300 ol 400 akkasuma ol kuma seenee jennaan ofirraa cufee sodaadhe maali badaa uummanni maa yaa'ee jedhee cufe. Galgala asii itti deebi'e. Dhaabtee kuma sadin seenu namni 300 ol hin tarree barkiyya 400 yoo guddate. Sila namni maa dhufe jedhu kuma edaa namni ajandaa barbaada bata jara namaaluma jettan ajandaa barbaada edaa namni laa ilaaha illallah. Saniin achi ammootiin anillee na buttee taaziyaa abbaa kiyyaatiin illee walafoo dhuftee rabbi haa araramuu jedhamee isin martu dhuftee wanni jedhe silaa dursa anatu nammootiin fakkeenya akkanarraa ta'u namni fakkeenya narraa ta'u baaba kana afwii baaba ammootiin bulii sadii caala dhugaadha namni waliin loluun ta'u yoo diinii keessatti wal dhabanii waliin oodan malee diinii keessatti yoo sababaa san namtichi diiniidhaaf keessatti ol oodee waggaallee oodee sababaa saniin kadeebu taate garuu duniyaaf jecha bulii sadii ol waliin ooduun hin ta'u nama karaa namaa godhuan
barumsa shari'aa illee Rabbinaa kennee alhamdulillah rabbil aalamiin namni waa hedduuf narraa laata. Sanumaafuu haasawati takkitti santu kuma dhibbaaf meeqa jedhe filaan fooqii san. Kuma dhibbaaf meeqa jedhe bata jedhan kuma dhibbaaf 80 jedhe. Haga har'aa Badaanaan sheeka gaafa kamittan. kuma dhibbaaf 80 san sharafee namni ilaala. Isii ilaale argitanii vaaliyuu isiin qabdu argite nama sheekaa irraa kun hin maluufi bar. Namni sheekaa akkamii akkana dubbateefi bar. Jechi kiyya keessattuu ni ilaalamti. Ani diinii akkuma qat godhee kallattiidhaan sitti kijib hin jaaladhu dhugaa malee. Garuu ana akkamitti akka dhufa jedhee kuma dhibbaaf 80 wayituma san viidiyoo mucaa wayiin irra waraabee argee wayitaa gaafadhu akkana kuma 38 naan jedhan sila maaliree wanni kun qileen seensiftee yoo jedhe mee takka ajandaa ta'u jedhee ma callise. Rabbiin sodaa sanuu rabbiin sodaatu yeroo masan silaa namaa hima bulii takka bulee eegana namaa hime sun tarte ammaaf waraanni kiyyallee dhufe waraanni kiyyallee numaaf aare malee quuqamu malee daangaa waan dabreef Ahmad Curullee dhumarra ka'e malee hin dubbatu iyyuu aslii Ahmad Curullee takka dhumarra dubbate. Waa'ee bifaa kaafnaan bifa magaalaa kun diimaa kun dalagaa rabbiiti haa ta'u maraafuu afwan lillaahi rabbiif jecha garaan ta walitti hin deebin. Akkamii akkam afwii akkam rabbi quraana keessatti irra dabraa wasfahuu jedha. Fa'aafu anhu wasfahu. Akkana jedha sheeka. Aqulullahu aslii kiyya. Aslii kiyya. Jedha maqaa isaa dhaa kan namni isin afuu jettaniif akka beekamuuf. Aslii kiyya dhiifamaa afootillaa kan. Naga bali farramillah. Naga. Live live silong kui. Na lifarramillah. Shiazisti. Itu narako? Malletti. Shin already. Kodaa fi jara nawa. Thank you. Okay. Asliidha. Waan kana ta'eef nu afwii feekii sanii miti ka beekuwan. Rabbi Quraana keessatti fa'afu anhu wasfahu jedha. Hiini isaa fa'afu jechaan irra dabra. Wasfahutu irra caala. Wasfahuun illee garaa bal'adhaa jechuun. Fa'afu anhu jechuun namni gariin irra dabree eega irra dabrellee ebaluun kun bara